Yaaboo yaa rabbii kiyya jabduu. Haa mee maal yaaboo yoom beeke mee ayyee. Gaaffii jabduu. Keetii tokko dadhabaa nan baasin ni tola osumaan haasawuu ni tola yoom yoom deebiin ni jabaatti beekta. Sin baasu sin baasu ayyee dubbadhu. Sin baasu kiyyaan laafa dhuga baanta. Keetiin laafaadha. Sheekha waan inni irraa si gaafachuu deemu. Tiyaas International Group waan jedhan takka agartee miti istoor maarkeetti waan jedhamu sana ni beeytaami. Wanni kun Dr. Zaakir Naayik illee gizeenii fi dubbatu yoonii fi ribaa fi waan akkanaa kanarraa walaba taate haraam hin qabdu jee namni tokko tokko immoo haraamii jaa wannichi keessatti dalagamullee waanuma kiniinaa fi waan qaama namaatiif dawaati malee wanni biraa achi keessatti dalagamu hin jirtu wanni kun akkamiin laalamti. Uktii wanni kun yeroo hedduu nama kana $500 baaftee ammaas fiddee nama gizee fiddee akkasi sii hisaabama akkas booksii miti. Akkatti waan kana keessa dalagan. Tokkoffaa irratti nutillee waan san keessa yeroo seennu nutti himanii jiran malee wanni jarri sunillee nu haadillee hin jirtu yoo nama fiduu baatte ati maallaqni ati gisee duraa ergitu sun ID ittiin bitattaa san booda ati beeksisa wanni ati dalaydu beeksisa dhaabbata kanaatitti nama afeeruudha yoo maallaqni wanni sii deemaa takka kan jirtu ID'n kee bakka duwwaadhaa jaaniin nu himan jechuudha. Beeksisa nama beeksiftaa amma fakkeenya $500 yookaan riyaala 2000 yoo seente yoom sii kan nama jaan wanni dalaga wanni dalayta kun yoom akkami sii kan namaa siin jaan. Sheekha kinuun jaan qoffaa irratti maallaqa akka biyya keenyaatti 11,000 hundaan gizeeniiti seennu. Maallaqni gizee duraa ati seentu kun aadii dhaabbata saniiti ittiin bitattaa if galmeessu ittiin if galmeessita malee san booda yoo nama fiduu baatte if jala yoo nama tarriftee fiduu baatte ati waan beeksisa dalaydu jecha maallaqni kun wanni ati ittiin bitattu hin jiru yoo nama fiduu baattee nuun jaan. Duba yoo nama finne yoo maallaqni keessan akkam taare? San wanni ati dalaydu kun waan beeksisa ta'e jecha yoo nama fiduu baatte maallaqni kee 3,000 irraa si deebi'a kun kumni kan maallaqni kan adii ittiin bitattaa yeroo guyyaa 15 keessa teessee waraqaa fi waan kana hunda bitatte 3,000 siif kan nama sanii achi hin jiru maallaqni hin jiru jaan. Haa akka sanitti gaanuti yaani gizee laallu haraam hin qabduu na fakkaata. Jennaan nutti himanii ta'u osuma beeknu seenne waan kana nutti kijibanii waan hin seenine jecha nutis nama ni finnaa fiduu ni dandeenya hin dandeenyu itti yaanneetuma seennee jechuu waan san keessatti. Kanaafuu duuba sheeka wanni kun uummanni kun nutti kijibeetis hin seenne amma gizee akkasitti namni akkasitti seenellee maallaqa kannaniifi jiran warra nuti beeknu maallaqni hundi horkatanis hin jiru. Namni immoo haraamii waan kana namni osoo keessa addaan hin baafatin faadha haraamii jaan akkamitti mee waan kana laaltu. Waan kana diduu jirra nutilleen sheekota hedduutu waan kana gartee didee akkaataa waan kanaa kana qacoollotti illee nu galuu baattu warra didee irratti hirkannee deemnee garuu qorannoo jabduu feeti wanni kuni qormaata mee hanga dandeenyu. Qorannoo jabduu warra dhaabbata keessa qaamaan hoggaa meeqa jiru jira akkamitti si qunnamsiisuu dandeenya duuba mee bilbilli keessas gisee hunda biisuma jira. Sheekaa naffi daadhaa sheekaa xariiqa keessaniin naffi daadhaa anaatu waan kana keessallee ibsaa fi Dr. Zaakirillee waan kana haraam akka hin qabne kun asirratti illee gaafii hinduun gaafatarratti deebisee jira na qunnamsiisaa jaamee akkamitti qunnamsiisuu dandeenya duuba. Nambara kiyya kan ibga. Lambara kallattiin illee yeroo hedduutti dawwallaa beekta hayyee haasi bilbilanii gaa yoo rabbiin si laaffise jalaa kaafta. Hayyee inshaallah. Taate. WhatsApp yoo sagalee sitti erginallee garuu waan hin laaltu yoo gartee akkasitti haa bilbila bira kan jirra taates WhatsAppiidhaan sagalee sitti haa ergani. Haa ergani hayyee. Haa ergani akkaataa cufa. Hayyee. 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 Jazakallah. Hayyee. Jara keenya Salaamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salaam. Alaikum. Gaafii wayiin qaba. Maal jette? Gaafii wayiin qaba. Gaafii waa'ee nikaarraa nikaan firdi beetii irratti bu'uu hin danda'u jettan hin gada wayii dhaga'een ture. Firdi beetii irratti jaarsi gizee sadi dubbatee yoo firdi beetitti deebifnaan walii kan ansin barbaadu gizee sadi sadi yoo jedhani. Ansa gizee sadi jedhee inni gizee sadi yoo jedhe nikaan kun hin bu'amoo hin bu'u? Firdi beetii firdi beetii kaafiraati. Firdi beetii gizee sanatti hin beeku qaama waggaa 10 wayiitti. Egaa firdi beetuma biyya teenyaatiimi? Ee firdi beetuma biyya keenya. Malee qaadii miti. Kanatii miti kanuma biyya keenyaati. Egaa qaadii miti firdi beetuma gartee mana seeraa mana gartee seeraati moo maal jettan? Manuma seeraati. Mana seeraati. Aya isin lameen wal lollaan seera wal geessu. Dhaggeeffadhu. Isin lameen wal lollaan seera wal geessitanii seerri gartee asii walii kaajee moo adda diigan? Mee akkaataa himi. Majammara seerri dubbatee dadhabeetu boodarratti kissii kan dhiyeesse ana. Kissii dhiyeessee jaarsi kun gizee sadi dubbatee kan firdi beetiidhaa deebisanillee gizee sadi nu deebisanii. Galaa dubbadhaa deebi'aa jedhanii amma galaa dubbadhaa deebi'aa jedhan gizee sadi godhanii achi booda nu hin dandeenye jedhe jaarsi. Jaarsi? Jaarsi nu hin dandeenye jedhee firdi beetii deebisee achumaan firmaan achumaan waraqaan keenya nuu kenname nu walii fuudhaaf jechuudha. Jaarsi jaarsi keessi hiikuu dide? No jaarsi koo hin barbaadu jedhe kaa innis jaarsi koo hin barbaadu jedhe achirratti firdi beetii irratti hin barbaadu jedhe. Ani sii tana hin barbaadu jedhe. Ani barbaadu jedhee anis hin barbaadu jedhe. Ayyee. Achumaan firdi beetii irratti waraqaa hin barbaadu hin barbaadu hin barbaadu hin barbaadu gizee sadi sadi nu gaafate jaa'eenyuun jechuudha firdi beetiin. Inninis hin barbaadu jee atilleen hin barbaadu jette. Ee. Nikaan kun bu'eera moo hin buuneedha? Gara waggaa 10tti bara 2013 moo maal akkasii sadii wayiitti. Waan gootu waan gootu. Waan kana warra achi jiru deebisna yookaan inni yoo gartee ani hin barbaadu hiika yoo jee isumaa si hiikaa beeki. Si galee? Ani isin barbaadu hiika yoo jee inni firdi beetittis jee mana isaattis jee yoo ani immoo an jaartii tiyya tana hin barbaadu hiika yoo jee isumaa si hiika. Yoo immoo firdi beetiin odoo inni si jaalatu ati achitti isa kasastee gaa'ela keessan nuti diine yoo jaan isaan diiguu hin danda'an. No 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 isuma jedhe. Yoo inni jeegaa gaa warra bira jiru beekaa sheekootuma gartee warra yeroo san jiru gartee waan kana beeku isaan gaafadhu isaan gartee isaan asii himani. Yoo gartee yeroo sanitti inni gartee ani hin barbaadu hiikaan itti fedhe yoo jeefi kaan ani irraan beeku beektaa kan amma si deebisuun ni ulfaata. Dubbii tana achi deebisi achi deebisi sheekootuma biyyatee sanii deebisi isaas gaafatanii akkaataa si himan ammaan asirra si himuun ni ulfaata. Waan isin jedhu si galteemi? Waraqaa yoo fudhatte waraqaa addaan yoo qooddatte walii kan hin ta'u jechuudha. Laal amma waan isin jedhu jiru si galtee? Amma laal laal yoo firdi beetiin ati isa jibbitee dirqiidhaan odoo inni si jaalatu si isaan gaa'ela diigan haraami hin jiru hin diigamu taakka jee. Yoo immoo innis dhaabbatee ani siin fedhu yoo jee hin fedhuu tana maalitti barbaaddee jaanii gaafatanis. Galee? Inni yeroo fedhetti ani siin barbaadu hiike yoo jee fedhu mana isaa siika fedhu abbaa isaarra siika fedhu gartee mana seeraa dhaqee ani jaartii tiyya tana hiike yoo jee sisumaa siika jaarsuma keetii siika jaarsa keetii siika garaagarummaan si haa galtu. Akkasitti dhumeera. Tanaafuu tanaafuu laa ani amma dhumee fi maarreen jiru tanaafuu ati immoo waan gootu nama gartee yeroo san jiru jaarsa keetii irratti gaafatanii sheekootiin achi jirtu jaarsa kee gaafatanii murtii si haa godhani. Amma wal quban qabu. Tana nan gaafatiin gaa wanni kanaa ni ulfaatti. Wanni kana anilleen goolii nana itti beeyta. Gaarii miti. Baay'ee jabaadha. Waggaa 10 jechuun hin fagaata. Gaafa qixee sanaatti immoo argachuu hin danda'u. Anilleen dogongora keessa seenuu ni sodaadha. Ta biraatiin Rabbi nu haa baasu. Akkas inshaallah. Inshaallah khayr. Galatooma. Ayya ayya. Salaamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayya Facebookni ajaa'iba nuuf fide. Ayya assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam warahmatullah. Sagalee ol fuudhi. Sagaleen hin jirtu? Salaamu alaikum. Halo. Oh. Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam. Akkami ustaaz nagaya? Yooyyaa dhiyaadhu nagaya. Fayya wallah. Gaafii takkaan qaba sheekh. Haya. Gaafiin takkittiin san. Takkittiin san. Guyyaa takka. Guyyaa takka suudii wajjin salaanne. Guyyaa tokko suudii wajjin salaanne. Hello. Oh. Suudiin baay'ee daddabaadha jaarsa. Na salaachisi jeenee salaachisee beekta. Baay'ee daddabaa na salaachisi jee salaachifte ayyee. Hoggaan salaamata baafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jenna. Akkamni dhoorgaadha naan jee. Okay. Ati mataa kana gajjattee assalaamu alaikum warahmatullah assalaamu alaikum warahmatullah itti laayifiin ilaalu jirta amma? Akkaataa itti baafatte. Laayifiin ilaalu jirtaa mimma? Haya akkana baafatte assalaamu alaikum warahmatullah assalaamu alaikum warahmatullah itti baafatte. Mee akkamii akkatti baafatte akkamii beeynare akkatti akka baatti baafatte mee afaanumaanii hime akkaataa itti baafatte. Anamma jawwaalli tokkuma kan inni sittiin haasa'u jiru sin arku jee. Anan agartu akkuma na dadhabsiifta hayyee. Jechuun akkuma namni itti salaatutti hin kaa'u ulaagaa salaataa san. No akkaataa itti himuu qabda ammoo wanni jaarsi sirra dide khamsirra didee hin beeku harkaanoo harka akkana ni goote harka ni facaafte. La. Qubbeen. La wanta kan facaaf jechuun inni wanni jee. Inni kam jedhu? Waan biraa takka illee miti inni sala assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu tanaatu hin jirre jee inni assalaamu alaikum. Akkana jee amma dubbii fidde kunoo ati immoo waan jette assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jette akkasiimi. Anammaan tana salaamata fi salaata finnaanumaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu hin jee beeyta. Hayyee hin jirtu sun siin jee. Ishee inni akkanatti hin jirtuu jee akkanatti hin jirtuu jee akkanaa miti jee beektaa sheekaa miti illee inni egaa suuduma. Suuduma ayyee sheekaa miti. Atuu gaa ajaa'ibaati ayyee. Akkanatti akkanaa miti akkanaa miti naan jee beektaa. Ayyee. Ammaas takka. Dhaabbu tanaan jalaa deebisa. Tanaan jalaa deebisa ni jirti moo hin jirtu murtii goonee bira kun naa dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Salaamtaan wayita baafatan akkaataa sadii moo kana dhuftee dhaggeeffadhu sadii moo afuri dhiiroo. Tokkoffaan wayita baafattu assalaamu alaikum warahmatullah assalaamu alaikum warahmatullah taaka ji. Talamadaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Gamanatti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Takka immoo assalaamu alaikum assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi jettee gamanatti assalaamu alaikum jechuun dhufe. Tammoo assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuun tun ziyaadaan sabattee jirti. Ulamaa irra wal dhabe. Eenyuu fi eenyu irra wal dhabe yoo jettee fakkeenyaaf Sheekh Muhammad Naasir Diin Albaanii waan jee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuun mirga irratti ziyaadaan dhuftee bitatti immoo assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuun bitaa irratti hin dhufnee jee dide. Sheekh Muhammad Naasir Diin Albaanii hadiisa kan ni dide. Walaakin Sheekh Muhammad Walloon rahimahullah Sheekh Muhammad Walloo Risaalaa barreesse darasaa Albaaniitii fi Albaanii irratti immoo jee Sheekh Muhammad Walloon yeroo sanitti kitaaba isaa Zakhiiratul Uqbaa irratti irraa dubbatee jira. Risaalaa xiqqoo katabe. Arafful Ghiin jee duumeysa gartee haguuggii gartee duumeysa irraa kaasu nama gartee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu gama mirgaattis assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu gara bitaattis warra didee irraa ol fuudhuu gartee akka jirtu je'eeti fide. Ibnu Hajar Asqalaanii ulamaayii hadiisa gartee sadii moo kana fide Sheekh Muhammad Walloon ka sahihaa jechuudha. Tanaafuu bikkee albaa hadiisni gartee Albaaniin assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuun mirgatti dhufte assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuun bitatti hin dhufnee jee riwaayaan gartee tanaas sahiha malee naam Albaanii waan jee mirgatti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuun baafachuun dhufte bitatti immoo assalaamu alaikum warahmatullah qofaa dhufee wabarakaatu bitatti da'uun hin jirtu shaaziidhaa jeettiti. Walaakin Sheekh Muhammad Walloon hadiis sahihaa ragaa hojii waa cufaa hojii fidee jira. Anilleen kitaaba kiyya Az-Zuhuru Zaahiya fi kashfi al-ghitaa lil-musalliin kitaaba jedhu irratti dubbii gartee Sheekh Muhammad Walloo tana fidee rahimahullah Albaanis rabbi rahmata haa godhuu fi sheektichi ammoo wanni jaarsi wanni sirra dideef hin beekamtu irra guddaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuun mirgattiis bitattiis hin beekamtu. Ahyaanan jee Sheekh Muhammad Walloolleen yeroo takka takka jechuu turee jee Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi. Tanaafuu gabaabdutti hadiisni sayya. Hadiisni assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuun mirgatti baafatan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuun bitatti baafatan hadiisni sayyaa biraa gal jaarsatti dhiisi. Hadiisni sayya. Talama gaafii biraa gaafadhu. Ammas takka sitti sheekha. Aya. Wayii sitti heddummeesse. Hin heddummeessine itti fufi waan faayidaa qabdu waan hawaasaaf illee faayidaa qabdu. Akka kiyyaa kun hin dhabamu jechuuf hin jedhe. Hin dhabamu itti fufi. Amma guyyaa takka ammaa sosuma salaachi jiru mucaan isaa nu salaachise yeroo san mucaan amma du'aayii gartee bantuu salaataa hoggaa salaataan eegaltu jechuudha. Sanjee hoggaa amma inni alhamdulillah eegalu ati hin dubbattuu je an amma suutaan if keessa karaa beeta. Ayyee. Ati hin dubbattuu eega inni khayr waladdaalin jee aamiin jennee ati alhamdulillah eegana qaraataa inni ganaa bismillah biraa qaraa je akkan itti taatiin jeeni mi. Meera deebi irra deebi mee gaafii tana. Gaafii bareeddu. Laala ammaa tana hoggaa Allahu akbar jettee tee auzubillahi minash shaytaani rajiim suuta if keessa jettee bantuu salaataa if dura suuta jettaa mi. Du'aa ul istiftaa jaanii qaraata dhugaadha. Ayyee. Hoggaa san qara eeganaa inni alhamdulillah eegalaami ati hin qaraatuu jee alhamdulillah san hoggaa inni khayri bareedduu waladdaalliin jee booda ati aamiin jetteeti eegas booda alhamdulillah qaraataa jee inni bismillah biraa qaraa beeta. Aya ati alhamdulillah imaama hojii qaraate. La anamma hoggaa inni alhamdulillah rabbil alamin jee suuta ol filatee qara'u. Ayyee. Ani keessatti hin qare amma isii tana akkatti if keessa qare ani barnoota ammayyaa barnoota amantaa kana informeeshinumaan fi waa'een teekinooloojiidhaan walitti qabee fi tanumaan gartee namaa wajji galuu wajji fudhadhe malee nama barnoota qabuu miti barnoota amantaa. Ayyee. Isii san irratti ustaasni ganda keenyatti jechuun ustaasa gurguddaa osoo hin ta'in kanumaan masgida keenya nu salaachisu akkam jee khutbaa irratti guyyaa tokko. Garaagarummaan qabuu jee amma yoo imaamni alhamdulillah jee qaree atis yoo suuta if keessa qaraateef yoo dhaggeeffattes garaagarummaan qabuu jee waluma qixatti hisaabamtii jee. Ayyee. Isaanis jaarsaaniin akkanaan jeeni haramni akkanni ta'uu jee akkanni shari'aa miti jee shari'aa biraatiidhaan jee shari'aa nati oofu jiru. Aya dhagaye qacoollotti amma. Dhagaye na dhageeffatu jirtaami? Wanni jiru dubbii faatihaadhaa gizee gartee imaamni faatihaa qara'u. Wayita imaamni faatihaa qara'u imaama caqasta. Aya. Imaama caqastee wayita inni gartee fixatee waladdaalliin jee gartee aamiin jettee ati faatihaa eegalta. Faatihaa ta'e qaraata inni suuraa biraa qara. Suuraa biraa qaraanni ati maal goote jechuu? Ati wanni inni gootu wanni ati gootu maali? Faatihaa ta'e qaraataa inni suuraa biraa qara. Takka. Karaan kun karaa kanarra caala. Karaan biraa immoo Sheekh Mahamad Walloon ni fida khilaafa gartee waa'ee Faatihaa kanarratti. Yoo imaamaa hojii suuta qaree waliin yoo qaraanuu qara'uu hin danda'ama. Yeroo tam Faatihaa maamumni imaamni wayita Faatihaa qara'u maamumni yeroo tam Faatihaa qaraa waan jirurra khilaafa fidan. Ulamaa'iin jechuudha. Irra gaariin immoo wayita imaamni qara'u fastami'u lahu faidaa quri'a al-qur'aanu fastami'u lahu ayata quraanaati. Rabbiin akkas jedhe wayita namni quraana qara'u dhaggeeffadhaadha. Imaamni wayita quraana qara'u ni caqasta. Faatihaa gisee inni qara'u cal jettee caqasta. Wayita inni waladdaalliin jeetillee aammin jettee isaa waliin ati Faatihaa eegaltaa inni suuraa biraa eegala. Irra gaariin kana. Yoommoo gartee ahyaanan dubbiin jabaatte dhagaye. Yoo dubbiin jabaattee namni kun gartee imaamaa wajji yoo gartee Faatihaa qara'ees humaan qabu warra jee jira wammoo warra gaariin Faatihaa imaama dhaggeeffattee isa duubaan qara'uutu irra caala. Aya, sheekha gaa heddummeessee gaafi takka naan hayyamtu. Takkittii tana qofa si hayyama ayyee dafi'a. Jara na dhaamsaa isinii qabaa naa obsa. Ayyee. Takkittiini. Arabni kun bineensa xixiqqishaa tokkoon lafarra yaa'a. Ayyee. Bineensa xixiqqishaa kana harkuma jibba arabni fuudhii ajjeesi jaa diliidhaa fuudhees maan gad darbaan jaanii beektaa alatti. Bineensi xiqqishaan kun waan akkam himi gaa maqaa. La amma qa bineensa kana Itoophiyaatti nagare bineensi xixiqqishaa boombii fakkaataa hin baran. Arabni kam godhi jaa? Fuudhii milge hadiida tokko jira kan fuudhaniin ni ajaa bineensa san. Maal maaliif fuudhanii? Hadiida tokko jira kan isa saniin fuutu hadiida xiqqaa tokko. Hadiisa moo hadiida jette hadiida? Hadiida jechuun sibiila akkatti akka wayiin qabatan tokko jira je. Aya. Hadiida kanaan hoggaa fuudhee amma gadi hin deemu muka ajjeesii jaa inni ani na ajjeesu rabbiin na dhiisu diliidhaan jeenii fuudhee darbaa naa itti gaafatamaa dhayida. Ayyee. Diikumaan na ajjeesisu jira. Gaa wanni jiru beektaa shari'atti ani waan dhageenye rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi ajjeesuun dhoorka nuun jee mixii ajjeesuun haraami dhoorkaadha. Wanni maali ammallee kanniisi ajjeesuun dhoorkaadha. Ammas huduuda ajjeesuun dhoorkaadha. Shimbirricha tokko jira ammas shimbirroo xiqqaa tokko maqaa isaa afaan Oromootti hin beeku waan afran kana ajjeesuun dhoorkaa. Kana ala gartee yoo anarra sheekota gartee Suudii jiru laalanii isaan ni beekanii isaan haa murteessan san akkas akkas jazakallah. Hala hala. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jara keenya ergaa isinii qaba. Bor yoo rabbi jee sagantaan nuti qabnu sagantaa nama gartee Oromiyaa keessatti feesbuuka uume. Oromiyaa keessa nama feesbuuka uume. Akkaataatti uume mucaa san ajaa'ibaa ijaan arkee namaan dubbisee yoo rabbi jee boru yoo hin danda'e isaan isinii dhiyeessa. Wanni irratti imoo irratti telefoona daarekti dawwalee sagantaa boru yoo rabbi jee gartee isa yookaan dhiyeessina hanga duraa akkasii baarakallaa fiikum akkasii beekaa inshallah arraaf asirratti dhaabnaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.